Ashama akkam jirtu jaalatamtoonni fi kabajamtoonni ordoftoonni seenaa tuubii bakkuma jirtanitti nagaan rabbii isin faana haa ta'u. Ani seenaadhaan viidiyoo haaraa qabadhee isin deebi'ee jira. Viidiyoon adda qabadhee isin deebi'ee gaafii isin na gaafattan isin deebisuufan dhufe jechuudha. Ijoolleen muraasni keessan na gaafattaniirtu, baay'een keessan immoo kama isaan na gaafatan wal fakkaata jettanii dhiistan natti fakkaata. Kanaaf gaafii isin na gaafattan haga dhumaatti yoo hordoftan hundumaayyuu deebii ni argattu jechuudha. Isa duratti garuu warri chaayinaalii kiyyaa faarawa taatan sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii kiyyaatti dabalaman isiniin jedha. Warri tanaan dura nafaana jirtan immoo guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedhaan viidiyoo irrallee hafu yeroon viidiyoo gadhiisetti yaada keessannaa kennitanii na jajjabeessuu keessaniin nafaana jirtan waan ta'eef isinan galateeffachuu barbaada. Viidiyoo osoo isinitti hin dheeressine gara gaafii isin na gaafattanii tittin deema jechuudha. Tokkoffaa irratti biyyi dhaloota keetii irraa haa jammarru yookiin haa jalqabnu jechuudha. Biyyi dhaloota keetii eessa jettanii na gaafattan jechuudha. Biyyi dhaloota kiyyaa Baalee Roobeeti. Baalee Roobee aanaa Diishoo bakka jedhamutti dhalatte jechuudha. Aanaan keenya Diishoo, godinni keenya immoo Baalee jechuudha. Ani dhalattuu Baalee Roobeeti jechuudha. Achumaan immoo gaafiin itti aanu amma eessa jirta? Magaalaa moo gaxarii jirta? Magaalaa moo gaxarii jirta? Baadiyyaa jirta? Jettanii na gaafattan jechuudha. Wal qabata waan ta'eef asumaan ani kan jiru amma magaaluma magaalaa Roobeeti jechuudha. Roobeen jiraadha. Roobe keessa hin jira jechuudha. Ittaan immoo gaafii isin na gaafattan hunda isin deebisuu baadhu. Seenaan erga biyya Arabaatii galtee maal hojjechaa jirti kan jedhuu fi ani asuma magaalaa Roobe keessatti barumsa jalqabeera. Barumsa barachaa jira jechuudha. Barumsa dhiisee waggaa yeroon ani biyya Arabaa jiru sanitti gaabbiin barumsa na keessatti uumamee akkuma jirutti jira jechuudha gizee sana. Yoo waan barumsaa haasa'u ofii kiyyaan akka maraattuu sassaatii tokko ol ofitti nan haasa'a jechuudha. Kanaaf jecha immoo erga biyya Arabaatii galee ji'a lama guutuu maalan hojjadha? Yoo maal hojjadhe naaf ta'a jedhee baay'ee yaadaa ture. Garuu ol qabee gadi qabee bitaa mirgatti qabee humna nannabe jechuudha hojiin hojjadhu. Yoon akkas isiniin jedhu hojiin ani waan akka nagaduu maali suuqii kana ittiin beeku sobu? Ammas hin dhabama hojiin jechuu kiyya osoo hin taane ani hojii waan akka suuqii waan akka daldaalu minaamin kana hin beeku jechuudha. Kiyya irratti waan an hin beeknee fi bakka maatidhaan illee mari'adhee maal jedhee dhumarra chaansii isa dhumaa jechuudha. Barumsa itti deebi'ee barumsa kiyya xumuruu qabaa miti jedhee barumsa itti deebi'een jira jechuudha. Amma as magaalaa Roobee keessatti mana barumsa haayiskuulii kutaa 11ffaa yoo ka'u piripiin barachaa jira jechuudha. Isinillee abdii akkanaa kan akka horattan abdiin qaba jechuudha. Barumsa jechuun immoo barumsa baratteetuma hojii mootummaa argadhee isaan jiraadha osoo hin taane bakka sammuu kee firii gochuun iyyuu tokko jechuudha. Waa beekunu tokko barumsa baratteef xumuruun immoo innis immoo guddaadha jechuudha. Kanaaf seenaan erga galtee barumsa barachaa jirti jechuudha. Barumsa hawwii kiyya ture san itti deebi'aa kan xumuru rabbi isin gargaara. Isan barachaa jira. Isinis bakka jirtanitti qormaata kana samoonii miidii fudhachuu heenna waan ta'e rabbi isaan jechuun barumsa irraa baay'een ture. Oolredi barumsa irraa waggaa baay'een ture. Ta'us garuu osoo abdii hin kutatin ittan deebi'e bara dhufu yoo rabbi jedhe kutaa 12ffaa intiraansii fudhanna sanboodan xumurraa barbaadu yuunivarsiitii barbaadu immoo waan barbaaddillee birriidhaan barachuu dandeessa jechuudha. Barumsa xumuruu waan tokko waan ta'eefi rabbi isaa gargaaru hundumti keessanuu naan jedhaan isiniin jira. Itti aanee gaafiin isin na gaafattanii mucayyoo itti na gaafate maqaa ishii hin qabanne amma eenyuu jedha? Eenyuu kidaanii moo jedha? Gini qabadha yeroo sanii fi seenaan yeroo maarkii shoo irratti dhiyaatte san ni bareeddi. Garuu amma maaliif daalachuufte buk jette jedha. Nan kolfe jechuun baay'ee na kolfisiise. Gaafiin isheen na gaafatte jechuudha mucayyoo suni.
yamma kan na dhaggeeffachaa jirtu ta'e anatu gaaffii tanis gaafadhe jedhiti na barreessi maaliif natti tolachuudha gaafiin kee seenaan maaliif buk jette yookaan immoo daalachuufte erga biyya arabaati galte waan jedhamuuf wal qabata natti fakkaata yeroon biyya arabaa jirullee ana jireenyi natti tolee waan natti tolee hin qabu amma garuu yeroo san ho'a keessan turee. Itoophiyaan immoo akkuma waliigalaatitti hin qorra waan ta'eef haala qilleensa irraa ta'uu danda'a malee ani biyya arabaatirra suma waan feeyyuu ta'e biyya kukinaa wayyee jechuudha. Kanaaf garuu bifa yeroo sanii dhabullee ani jireenyi kiyya yaada malee maal malee jiraachuuf amma na wayyee jechuudha. Yookaan immoo barumsatti deebi'ee inni kun na yaachisee buuk na goosisuu danda'a yookaan na daalacheessuu danda'a. Isa kana. Kana jechuudha gaafiin ati na gaafatte baay'een na garame jechuudha. Itti aanee ammoo gaafiin isin na gaafattanii xixiqqeessee xixiqqeessetuma waan isin na gaafattan hundaa irra isinii dhadhaa jechuudha. Seenaan waggaa meeqa ala turte? Gaafa ammoo gaafii nama biraatti kun immoo gaafa biyya Beeruut keessaa baatee Itoophiyaa galtu maaltu itti dhagame ka jedhu wayii na gaafatameera. Ani baay'een turre. Baay'een turree turullee akka waggaa 4 fi ji'a 2 akkas ji'a 2 natti fakkaata waggaa 4 fi ji'a 2 turee Beeruut immoo ji'a 3 ji'a 4 akkas natti fakkaata garuu sobdee yeroo natti dabalte tokko jechuudha tikeetiin hin jiru minaamin jettee natti dabalteerti waggaa 4 fi ji'a 4 yookaan ji'a 3 kan hin caalu jechuudha garuu akkamiin akka Beeruut keessatti waggaa arfan kana xumure. Kanuma afrabbitu beekaa warri keessa jirtan immoo Beeruut biyyi Beeruut osoo hin taane jiraattonni achi keessaa dubartoonni isaanii hagam akka ulfaatan hundumti keessanuu ni beeytan jechuudha. Gaafa achi keessaa bahee immoo gara biyya kootii galu haga ishiin fuutee booliin aseensustutti akka waan yookaan makiinan ishiin ittiin naan deemtu sun yookaan immoo karaan cufamu wayii natti fakkaatee of hin amanne jechuudha. Haga ishiin fuutee. Bakka hirmaa rafaana geessitu jechuudha. Beeruut na fiddu magaalaa Beeruut bakka xiyyaaritti yaabbatan. Ergan achi keessa seenee ooridii erga achi baanee Kaatar seennee Kaatar irraa gaafan Itoophiyaa seenuu akka biyyatti gale of bare malee waan deebi'ee mana san jiru natti fakkaata jechuudha. Xiyyaara keessa yoo taa'e akkas xiqqoo shillim yoon jedhu akka waan mana san jiru natti fakkaata. Mana san jiru natti fakkaata yoon biniin jedhumoo. Daani gara biyya kootiin galaa jira. Kanaaf baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagame isiniin jira. Namni kaa yeroo biyya ofii gatee biyya ormaa deemullee hin gammada. Yeroo immoo biyya ormaatti gara biyya ofiitti deebus hin gammada. Kanuma ani garuu keessaa bahuunki baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagame isiniin jira. Isarratti aanee gaafiin inni dhumaa yoo kan ta'u ta'e seenaan jaalallee yookiin ammoo abbaa manaa. Abdii jedhamee na gaafatameera. Gaafiin kun tanaan durallee osuman ani viidiyoo hojjadhu na gaafatan waan ta'eef osuman ani biyya alaatillee gara keessatti hin deebiin na gaafachaa turtanii. Ishiikaa gaafii keessan isin deebisuudhaa fi seenaan yeroo biyya arabaa hin deemin duratti hiriyaa nan qaba ture. Garuu hiriyaa qabu saniin. Sababuma beekamsa garaagaraatiin walitti mufanneerra amma of garuu wanni ani hiriyaa kooti yookaan jaalallee kooti of fuuldura abbaa manaa naa ta'a jedhee haasawuu harkaan qabu jechuudha. Hin beektan jechuudha waan hundayyuu. Kanaaf gaafa qabaadhe ta'emmu fuudhee gara miidiyaa simbiraan nan gahaa jechuun yookaan viidiyoo waliin hojjanna ta'a isinitti anima jechuu barbaade tanaani. Kanaaf gaafiin isin na gaafattan kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin immoo walitti deebina. Diraamaa garaagaraa isin qopheessaniirra. Diraamaa san qabadhee guyyaa biraa walitti deebina jechuudha. Gaafii kan isin na gaafattan hunda osoo hin ta'in darbee kan ijoo ta'an isin deebisa jechuudha. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Akkasitti na gaafatama.